Maqaa koo YouTube obsaa jireenyaa naan jedhama. subscribe and like. Garuu maatiin koo sababa maaliitiif maqaa obsaa jedhamu akkanaaf moggaasan carraa gaafadhee baruu hin arganne. Abbaan koo haadha manaa 3 qaba ture. Haati koo immoo haadha manaa booddee isaati. Abbaan koo haadha koo dullumaa keessa fuudhe. Sababa kanaaf masaanuuwwan haadha kootii haadha koo baay'ee hin jaallatan. Yeroo baay'ees dubbii itti kaasu turan. Garuu abbaan koo haadha koo baay'ee jaallata. Ani haadha kootiif akka dhiiraattis akka dubaraattis mucaa tokkoffaadha. Abbaa kootiif garuu mucaa 15ffaadha. Abbaa koo umurii koo waggaa 4tti du'aan of biraa dhabe. Abbaan koos waggaa tokko booda haadha koo gara isaatti waammate. Garuu ana mucaa isaatiif waa